العليم من الشيطان الرجيم. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Ayyawoo. فهل ينتظرون Gaariidha faal yantaziruuna jechuun famaa yantaziruuna jechuun isaan waan eegan jee. إلا مثل Gaariidha أيام faal yantaziruuna famaa yantaziruuna jechuun imaana jechuun as imaana qabatuu dhiisanii tattaa'u kanaan gartee isaan waan eegan ammoo jeeyyaa. إلا مثل أيام إلا مثل الذين أيام خلوا الذين خلوا من قبلهم جتشورا فكاتا نزاب والرئيسان درا مدة إسان الرفوم ليواني قنجيم. قل Gaariidha fakkaataan azaaba warra isaaniin duraa mudate isaan dhufuu malee waan eegan ammoo jeeyyaa. قل Gaariidha qul jechuun yaa ergamaa kiyyaatii isaaniin jijjee. فانتظروا Faantaziruu jechuun ammallee kana jennaan gaariidha. Faantaziruu jechuun isinii zazaabanatti eegaa jiini jee. إني معكم Faantaziruu jechuun eegaa jiini zaalika al'azaaba jechuun azaaba san eegaa jiini jee. إني قل لهم jechuun yaa ergamaa kiyya isaaniin jii faantaziruu jechuun eegaa jiini zaalika al'azaaba jechuun azaaba san eegaa jiini jee. إني معكم Inni maakum jechuun aniis isinii wajjin jee min almuntaziriin jechuun warra isinitti eegurraayitii isiniif irratti eegaa jiini jee. ثم Inni ننجي maakum jechuun aniis isinii wajjin jee min almuntaziriin jechuun warra azaaba isinitti eegurraayitii isiniif irratti eegaa jiini haayyee. ثم ننجي ثم ننجي jechuun eeganaa nuti nagaa goona jee. رسلنا Rusulanaa jechuun ergoolee teenya nagaa goona jee. والذين آمنوا Kanannaan eegamii baana eegaa zaamni jara mudatee boodaa ibaanaa quba abaaddu gaaboo. Gaariidha walladhiina aamanuu warreen amananiis nagaa goona jee. من العذاب يجون عذاب إنسان مدة سنرا نقا يقون. كذلك كذلك يجون ملي كان قاري يجون إنسان نقا يقولون سنجي. حقا علينا حقا علينا يجون ملي نرد ركمتي. ننجي المؤمنين. Gaariidha kaneenna wakadhalika jechuun ammallee gaariidha jechuun akkuma isaan nagaya goonu sanitti jee. حقا علينا Haqqan aleeynaa jechuun nurra dirqamataadha jee nunjil mu'miniin jechuun muumintoota hundaa'uu nagaya baasuu nurra dirqamataadha jabayyee. قل Gaariidha kadhalika jechuun misla dhalika linjaa'i jechuudha akkuma isaan san gartee nagaya baafnu sanitti jee. Haqqan aleeynaa jechuun nurra sabatee jira jee nunjil mu'miniin jechuun warra nutti amane hundaa'u nagaya baasun jabayyee. قل Gaariidha qul jechuun ammallee yaa ergamaa kiyyaati mee jijjee. يا أيها الناس يا أيها الناس jechuun yaa ilmaan namaa jee. إن كنتم إن كنتم jechuun isin yoo taatan jee. في شك في شك jechuun ammallee mamaa keessa yoo taatan jee. من ديني Gaariin akkanennaan jechuudha mamaa keessa yoo taatan maali wanni juu yaabbulee israa'ee. Gaarii dhamamaa ta'uu dhiisiitii jechuudha inumaa'u baaxila jechuudha yaadanii uwiitii wanni kana juuniif maal yaa obboleessoo. In kuntum fi shakkin faayidaan juuf maali? Gaariidha jechuun ormii fiifuu baaxila yaadan amantii isaa tana gaayiitii. Gaariidha wanni kana juuf garii keeysa jira jechuudha ka shakkii keeysa jiruuti tanaaf jechuudha gartee in kuntum fi shakkin tanaaf jaayaa obboleeyso. Gaariidha in kuntum jechuun isin yoo taatan jee. في شك Fi shakkin jechuun mamaa keeysa yoo taatan jee. من ديني Min diinii jechuun diin kiyyarraa jee. فلا أعبد Falaa a'budu jechuun ammallee kana jennaan ani hin gabbaru jiini jee. الذين تعبدون Alladhiina ta'buduuna jechuun warra isin gabbartan hin gabbaru jiin jee. من دون الله Min duunillaahi rabbii gaditti warra isin gabbartan hin gabbaru jiini jee. ولكن ولكن ammoo أعبد الله jechuun ammallee Allahan gabbara jiini jee. الذي يتوفاكم الذي jechuun Allahan sunuu yatawaffaakum jechuun ka isin ajjeesuu taa'usan jee. وأمرت وأمرت jechuun ani niin ajajame jiini jee. أن أكون An akuuna jechuun an ta'uudhattiin ajajame jiini jee. من من المؤمنين المؤمنين jechuun warra aman irraa ta'uudhattiin ajajame jiini ija isin shakkaa oltanii sanaa deebi'uun jiru. Gaariidha isin shakkaa ooltaniif jechuudha naa deebi'uun jiruuti shakkii fixadhaadhaaf deema yaa obboleessoo hayyayi. Haayya kanannaan gaariidha jechuun akkasi gaa obboleessoo hayyayi. Haayya kanannaan yaa ayyuhan naas jechuudha in kuntum fi shakkin yaa obboleessoo hayyayi. Gaariidha kanannaan in kuntum fa in qiila jechuun yooniif jaame keyfa qaala jechuun akkamijjaajee. In kuntum fi shakkinii kan akkamijja gaariidha wahum jechuun isaan kaanuu ni ta'an jee. Yaataqiduuna ka yaadan ta'anii buxlaana maa jaabii jechuudha yaa obboleessoo. Waan inni dhufeen kana baaxila ta'uu ka yaadan ta'anii fi akkaminnumaa shakkii keessa yoo taatan jaanii. Qiila jechuun kaana fi misaan keeysan ni ta'e shaakkuuna warra shakkii qabuutu ta'e jee. فهم المراد بالآية jechuudha aayatarraa warri fedhame isaan sani jee. أو أنهم يخاو أو أنهم jechuu يخاو إسان لما رأوا الآيات jechuun aayata yogguma arkan jee. Kanuma duraan illee baaxila yaadan aayata yogguma arkan iضطروا jechuun ammallee kana jennaan gaariidha ni haajamsiifaman. Gaariidha dirqamaan jechuudha gara hubatuudhaatti haajamsiifamaniiti. وشكوا jechuun shakkan في أمرهم gaabbuleessa. وأمر النبي jechuudha amrii isaaniitii fi amrii nabii tana dhiiroo tamumaa dhugaadha jechuu keessa shakkanii tanaaf akkana jaan yaa bu'ayyee. Akka lamaan kanatti irraa jawaabda akkasi gaa وأمرت أن أكون jechuudha من المؤمنين findibinaa jiini yawaayaa. ونقم Gaariidha kareennaa وقيل لي jechuun naan jaame jiini jee. أن أقم Gaariidha kareennaan أن أقم jechuudha kareennaan qaceelchiitu naan jaame jiin jee أن أقم. فقيل لي jechuun naan jaame jiini jee. Anaqim jechuun ammallee qulqulleeysiin naan jaame jiini jee. Wajhaka. Hojaa kee jechuun ammallee ibaadaa tee qulqulleeysiin naan jaame jiini jee. Liddiini. Liddiini jechuun lisaahibi diini jechuudha abbaa diinsaniif gartee qaceelchinnaan jaame jiini jee. Haniifan. Haniifan jechuun ammallee qaceelaa haala taateen jee. Walaa takuunanna. Walaa takuunanna jechuun hin tahinii tunaan jaame jiin jee minal mushrikiin. Min al-mushrikiina jechuun warra Rabbitti waan biroo sharraysiisurraa hin ta'iniitu jechuudha naan jaame jiini jee. Walaa tad'uu. Gaariidha walaa tad'uu jechuun hin yaammatiniin naan jaame jiini jee. Min duunillaahi. Walaa tad'uu jechuun yookaan hin gabbariniitu naan jaame jiin jee. Min duunillaahi. Min duunillaahi jechuun rabbii gaditti hin gabbariniitu naan jaame jiini jee. Maa laa yanfa'uka. Maa laa yanfa'uka jechuun gabbaraa ooltus waan sin fayyanne jee. Walaa yadurruka. Walaa yadurruka jechuun yoo ofirraatti dhiiftes tahumaa sin goone jee. Fa'in fa'alta. Gaariira fa'in fa'alte jechuun yoo diddee dalayde jee. Fa'innaka. Fa'innaka jechuun ati jee. Idan. Idan jechuun yoo san jee min azzaalimiin jechuun warra if miidharraa hiiquma qabaadhuun naan jaame jiiniyaa baay'ee. Gaariidha waan sin fayyanne ta sin dararre jee. Gaariidha jechuun akkana jennaan ta nama fayyaddu ta nama darartu yoo taate hoo gabbaruun ni jira yaa obboleessoo ayyee. Gaariidha maa laa yanfa'uka walaa yadurruka akkana jaa yoo nama fayyaddee gartee nama dararte hoo dhiiroo gabbaruun ni jira yaammachuun ni jira. Gaariidha lakkii hin jiru jechuudha kuni gaa waaqiyaa yeroo san argamte irraa dubbachuudha jira malee gartee yookaan jechuudha jarri taabota sanama gabbaranii miree. Gaariidha saniif maa laa yadurruka walaa yanfa'uka tanaaf jee jechuudha muka faayidaa hin qabne gabbaraniitii jee. Gaariidha saniif akkana jee malee ta nama fayyadduu fi gartee ta nama darartullee gabbaruu waan jiru jiin yaa obboleessaa. Gaariidha waa takkallee Rabbii gaditti yaammatinaa jechuu jira walaa taduu min duunillaa yaa jechuudha gartee hin jiru jiin yaa obboleessaa. وإن يمسسك الله. Gaariidha wain yamsaska Allaahu jechuun yoo Rabbiin si tuqa jee. بضر. Wain yamsaska Allaahu jechuun yoo Rabbiin si tuqa jechuudha. Bidurrin jechuudha gartee sanuma ibsuudha jiraatii jee. Bidurrin jechuun ammallee cinqii takka yoo Rabbiin si tuqe jee. Falaa kaashifa lahu. Gaariidha takka amma harkaanu qabdu tana baanaati. Falaa kaashifa lahu jechuun cinqii san kasirraa saaqu hin jiru jee. Illaa huwa. Illaa huwa jechuun isa tokkicha malee kasaaqu hin jiru jee. Wa in yuridika. Gaariin akkaneenna wayi yuridika jechuudha. Kanammaan tana wayi yusib kan jenneen jechuudha wayi yuridika jaayaaboo garaagarumma qabdi. Gaariidha hamtuu fi gaariin garaagarummaadha qabdi. Tanaaf adda adda godhee fide jechuudha wayi yuridika jammalaal kunoo. Way yuridika jechuun ammallee kanannaa yoo rabbiin si fedhe jee. Bikhayrin. Bikhayrin jechuun ammallee gaarii takka yoo rabbiin si fedhe jee. Falaa raadda. Gaariidha gaariin sun kuufataa tu nagaa si harkachiisuu taatu jechuun anuma qabataatii jechuudha bikhayrinuma jena kiraadha. Falaa raadda. Bikhayrin jechuun gaarii takka yoo rabbiin si fedhe uuma feete waan taatuuti jechuudha gaarii takka yoo rabbiin si fedhe jee. فلا راد Falaa raadda jechuun ka deebisuu dandayu hin jiru jee. لفضله Lifadlii jechuun ammallee toltuu rabbii san jee. يصيب Gaarii rawaa ka qawlii taalaa maa yaftahi illaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahu illaa hu jechuu saniin tokkumatti aayaa. Gaariidha maa yaftahi illaahu jechuun waan rabbiin banee gaariidha min rahmatii jechuun rahmata isaarraa waan rabbiin namaaf bane rahmata hoggaa juballaa. Falaa mumsika lahu jechuun rahmata rabbiin namaaf bane san jechuun abbaan qabatuu danda'u hin jiru illaa huwa isa tokkicha malee jee. Wamaa yumsik jechuudha falaa mursila lahu illaa hu jawaan inni qabate jechuudha namni namaa gaddiisuu danda'u hin jiru isa malee abbuleessu. يصيب به Yusiibu jechuun ammallee rabbiin ni tuqa jee. به Bihii jechuun gaarii isaa saniin ni tuqa jee. من يشاء Man yashaa'u jechuun nama fedhe tuqa jee. من عباده Min ibaadii jechuun gabrootan isaarraa jee. وهو وهو الغفور jechuun rabbiin akkaan namaaf araaramaadha jee. Arrahiim jechuun namaaf rahmata heddummaataadha jawoo maal jettee. قل Qul jechuun yaa ergamaa kiyyaati meejiin jee. يا أيها الناس Yaa ayyuhan naasu jechuun yaa ilmaan namaa jee. قد جاءكم Qad jaakum jechuun dhugaa isinit dhufe jee. الحق Haqqu jechuun ammallee kana jennaan quraanni kun dhugaa isinit dhufe jee. من ربكم Min rabbikum jechuun rabbii keessan irraa isinit dhufe jee. فمن اهتدى Faman ibtadaa jechuun ammallee kana فمن jennaan اهتدى faman ihtadaa jechuun namtichaan qaceele jee. فإنما يهتدي Bihadyii jechuun ammallee qaceelloo quraanaa tanaan ka qaceele jee. فإنما Fainnamaa yahtadii jechuun inni kan qaceelummoo jee. لنفسه Linafsii jechuun dantuma lubbuu isaatiif qaceela jee. ومن Gaarii rawaa ذاك قولي تعالى من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها jechuu saniin gartee tokkuma teetii jee. ومن ضل jechuun ammoo namtichaan jallatees jee. فإنما يضل Gaariidha fainnamaa yadillu jechuun inni kan jallatu jee. عليها Aleeyaa jechuun lubbuma isaarra jallata jee. وما أنا Wamaa ana jechuun ani waan taane jiin jee. عليكم Laykum jechuun ammallee imaana isin qabachiisuu irratti jee biwakiil hin daanyaan taane jiin jawwaa. واتبع Gaariidha imaana dirqiidhaan qalbii teeysan keeysa kaayuu irratti biwakiilin jechuun ammallee daanyaan taane tiitakkittii tana gartee hubadhaa jiini jaa buleeysaa. واتبع Gaariidha wainnamaa calayya albalaagul mubiin jechuudha wainnamaa calayya jechuun wanni narra jiru jee. Albalaagul mubiin jechuudha geessuma zaahiraa qofaatii jechuudha gahee hojii tiyyaa raawwadhe jiini jaabar yaabbuleessayyee. واتبع Gaariidha wamaa ala rasuuli illa albalaagul mubiin akkana jagaa wamaa ala rasuuli jechuun ergaa irratti hin taane jee. إلا البلاغ المبين جيسو زائر عمله انت إجاو فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب كان جامع تما جيس جا قربان نبرا جرا. واتبع واتبي يا إرقما خياتي تيتما. Deemi jee. ما يوحى إليك. Gaarii deennaan nama si wajjiin jala deemu dhabduun satti laaffisuun qabduuf deema gaa wattabii jechuun ati teetumaaf deemi jee. ما يوحى إليك. Maa yuuhaa ilayka jechuun waan gara keetitti waahii godhamu kana jala deemi jee. واصبر. Gaariidha maa yuuhaa ilayka jechuudha waan gara keetitti beeksisa godhamu kana jala deemi jee. واصبر. Gaariidha akka nama waan jala deemu hin qabneen goggodhatiniiti waan gara keetitti waa'ii gartee godhamu kana jala deemi jaa obboleessaa. واصبر. Gaariidha shayyibatnii huuduu waa akhawaatuhaa tanaaf akkana jaa obboleessaa. Gaariidha kareennaan amma nabiin loluudha jiraati wattabii jechuudha gartee ati teetumaaf deemi jee. Maa yuuhaa ilayka waan gara keetitti jechuudha waahii godhamu kana jala deemi jee. واصبر. Wasbirii jechuun nadhu jee. حتى يحكم Alaa الله. Jannaas jechuun rakkoo namarraa si geessu irratti ciniinnadhu jee. حتى Gaariidha يحكم nabiyyiin الله. akkana jechuun naafiyatis keeysuma jirraa quba qabaan wasbiri jechuudha gartee ciniinnadhu jee. Hattaa yahkuma Allaahu jechuun hamma Rabbiin firdii godhutti jee. وهو. Gaariidha kareennaa wahuwa jechuun ammallee Rabbiin jee khayrul haakimiin. Irra caalaa warra waa murteessuuti hamma inni jechuudha isin jiddutti firdii godhutti nu obsi jaawoo maal jettayee. Gaariidha wasbir hattaa yahkuma Allaahu jechuudha beynaka wa beynahum jechuun idduu teetii fi idduu isaaniitti hamma Rabbiin gartee firdii godhutti jee. Gaariidha wahuwa khayrul haakimiin jechuudha garuu Rabbiin irra caalaa warra waa murteessuuti jechuudha dhiibbaadhaan irra godhaaf haa hin yaadiniif deema yaa obboleessoo. الله سبحانه وتعالى أعلم. أبو.